آمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكنا سوى بلي بنشي أول ولا فخايتك أبا هاسوا مالتو نجهمي يا ابو ربي دفي نصر وعدكبو جبا دادين برا وردارو لبو انسني جچا غران دكبو غارينا كستو خينيا واقبان كبو مالتو يسانجي فاجي مفتون دبو دغي ورسني فيس دبسان انكبو يا وري مالتو خنسي دبسنا عجبو عندب دين نجرا ينيومنا يفكبو خرب ما بجتشا رفين الرخوبو والله وانكجبو فياد بين لولا دفين الرائب سيجرين يقولقولا فيانتي يبيخا فيا أمتاتي سمال بان جتان دقينيني مسيتي هرر قمالتا دارو لبوتتي مقالا قادلو نانو إسيداتي حواسني نانيشاني مسلمامتي جيف الرادي سجراتا منتي سماليو جتي وكيف تادنوتي إسلام مانتي نيامي تنارباتي دبدين ساني قرتي دبدي قلبي داتي أنتنا ندكوب ساقنو قيس خوتي يا علماء ويا درسوتي داعي وإسلام يا منشدوتي دبدي قلبي داتي فيسني دكتورتين قريتش خيسانين ددفاقانوتي نوتي هماچا جرتي دير مدانو يالا دفين الرائب سيجرين يقولقولا من قد عمري دان ترباتا مخيسا وراغمتي في كلها روريسا هوتوچا في بوخو بويدو لغا جرسا حاجة مريسا داي جارس ديبسا قادلو سول سنتي من قد عمري دان ترباتا مخيسا ديرا في دلاني زبرا درققيسا غندا غمتي في كلها روريسا هوتوچا في بوخو بويدو لغا جرسا حاجة مريسي سادا جارس ديبسا مسجد ديغني فشاسا نفكيسا صبا ونتون مال جتن ريفو قاول اسنقافتو نتي اكسي يادات الري نجرني جنان لكي جتن أكسي وكسيمت دوبا وانتا نديرو بلاشو مجنة من قدن عمري دان ترباتما هريان أباقيا خأباقيا وجين صومناتورا خمنا خينيتي هفتير وجينيا چاتوري مقايا ميون انجتن انا ما مقاني ياما خين صومن نبان خين صومن خين سلان هفترا جاني غاف هفترا ولد دفنون بيخا اني جولما تيان اباخ يا وجي ولد دفني وجي مغرب صلاتني نصلاتي سن انجان انغاف سن قران هم بيخ وني بين قران ني بيخا صلاه هيدچون بيخ صلاه هيدچون بيخ هيدچو تن دبدون انجان همين انجان نيام لسن تنجرتو تناني سن قران يروسني أصلي فرد صلاة المغرب يجو تنان هم بين خاشين يدوان دي سيب كبغاف وسنو هنكراني أوانسن تيكو سنتو نركساتو رسالة سورة أن قرآن قرأتين جرى غاف سنو ورغاف سن أكسيت وجين صلاتاتو صومناتو أبلو في أبلو تيوج أنا من لكاوا غرو ورزيرو خان غيسة هنجيران الحمد لله رب العالمين ammoo warri soomanaa fi salaanni keenyaa miti je'e nullee wanni dubbachuutti nu haase isiisani ammallee ta dubbachuudhaaf hin dhiifne ganaallee wulis ni jiran ammallee yoo rabbiin rahmata godheef malee wanni isaaniin jennu wanni isaan irraa barbaannu yoo rabbi isaanii rahmata godhe ija banatanii waa barachuudha irraa barbaannu
yoo ammoo kana biratanii taranii harka laachuun diin maali amantiin islaamaa akkana amantii maaliiti yoo ja'an lillaahi nahyaa wa namuutu hin barbaannu jireenya biraa tuqamuun qabdu amantiin teenya nuti abbaan fedhe akka fedhetti haa jiraatu maaliif karaa kana yaatanii nuti nunni abbaa filate amantii nuti isaan hin arrabsin isaan hin tun garuu abbaa harka laate harka deebisu yoo dandeenye itti dubbanne yoo firraa dhorkine yoo qaamni nurraa seeraa jiraatee dhorke akkas yookaan harkinis lubbuun namaatis bakka tanatti harkarra fudhannee yaanuun wanni barbaannu wanni jiraannuufu jannata barbaade yoo dhuftee taateen nutti taate nin jaarralle rabbiif jiraanna rabbiif duuna amantii muslimaa tuqamte taanaan jiraachuu hin barbaadu sirratti amantiin tiyas kabajamtee naaf tiifamtee waan lubbuu tiyyarra najjabduu taateefin akkana jedha lubbuu tiyyarra najjabduudha kanaaf amantiin teenya amantii dhooysaa osoo hin taane ifaanifatti waan namaa tahu nama barsiisu waan namaan taane immoo tumsin fayyaddu firraa dhiisi namaan jechuuti sheekota keenya gurguddaan na duuba jira anarra bakka tanarratti illee na yaamnaanumaan hanqa kanaa dubbadde malee sheekota keenya gubbatti dubbachuun qabu waan na dhaggeeffataniifis galatoomaadha ijoolleen teenya yaa maashaa Allah warra asitti barateefillee warra barsiiseefillee galata rabbiin guddaa haa galchuuf rabbi haa milkeessu jenna Allahu akbar meequ takkatti deebisi Allahu akbar sheewwal takkaasumaa wannin isinin jiru ganda kana keessatti naannoo tanatti gaafa osoo azaananii Allahu akbar osoo jaanii gattaa ijaanii qabanii gatteessisanii jira wanni sammuu nama hadoocha wanni akkatti na keessa jirti na keessa dhadhagaamti kanaaf galatuma isinin jenna assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر جمدني تقاماتني مي مركانتني مي كانني بيت الجلادي الله أكبر أفاني سندي الله أكبر كان إن شاء الله أمانتان كينيا أمانتا أغرتين أغاياتي ummanni ammallee yaaminni numa jira numa yaamama ittiin gahi garsiisii ka gartee jedhamuun sun hanga ammaani jira namni fedhe ilaa hanga ammaadha irratti kan addunyaa kanarra warri qeessota gartee ta'anii jiran kan baasoroonni meeqaatam gartee jiranii jiran ilaa hanga ammaatu addunyaa gubbaadha islaaminaa keessatti waa barbaanna quraana kanaan muslimattiin barannee goolii bakka gartee quraanni irraa dogoggora gartee qabuun barbaadaa je'eeti islaaminaa dhufee gartee ogguunii fi dhufee je'u quraana kanarraa hin dogoggora muslima irratti galchaa je'e dhufee quraana dubbise osoo ogguu dubbisee barbaadee je'u bakka kitaaba isaanii keessaa dhabe quraana irraa dhufee argate nabii isaa rabbiin maqaa isaatiin tara 25 quraana keessatti dubbate maqaa Isaa je'eetuma tara 25 dubbate nabi Muhammadin alayhi salatu wassalaam tara 5 bichaadha quraana keessatti ittiin dubbate maqaa isaa yaame isaa laaluu jiru kana isaa Isaa rabbi je'ee deemuu jiru tara 25 maqaa isaatiin rabbiin isa yaame kun ajaa'ibatti taate nabi Muhammadin tara 5 bichaadha quraana keessatti tara maqaa isaatiin yaamuun ajaa'ibatti taate rabbiin ammas achi dabree quraana keessatti suuratul maryam jee quraanni tokko maqaa maryamiin jedhamee yaamame akka isiin maryamaan amantaa keessatti sadarkaa guddaa qabdu haadha nabiyyichaati isa jettu san ogguu dubbisee jiru seenaa immoo dubartoota ergamaa keenyaa alayhi salaatu wassalaami isa san siiraa dubbisuudhatti seen takkaa isaanii amantaa bira dhaabbatee rasuula bira akkasit dhaabbatanii
كسلا سورة مكاي سانيتين قرآني مكاي سانيتين بوك أبو كان جربي لالين سورة الخديجة سورة العائشة كجو قرآن كيسا أبمون وانا جايباي سقود أمنتا دي لكيسا مريم صدركا قدات كنه akka isaaniitti isaan silaa nabii isaa fi nabi Muhammad waluun madaalanii nabii isaa turra caalaa jechuudha inni sadarkaa rabbummaa qabaa'u isaan keessa jiraami amma hogguuniif argee jiru edaa sammuu kiyyaa dogoggore malee quraana keessa dogoggorriin jiru je'eet ashhadu an laa ilaaha illallah je'eet akka addunyaatti amanee fassara nama guddaadha doktor miliyar nama jaamu nama guddaadha arra kitaaba izharu lak kitaaba jamu barreessee addunyaadhaaf gartee gakkennee je Allahu akbar islaaminaa keessa quraanni anuma dubbisaa jaabar anuma dubbisaa dogoggoruu mana keessatti arguuf na dubbisaadhaa je ogguu dubbifamee je qajeelloodhumatu achi jira akkasuma akkasiimit kanatti aansuudhaan sagantaa gorsaadha sheeka keenya